kana jedheeni mucaa keerraa dhaladheen guyyaa 5 walakkaa booddee si fayyisa. Maal keerraa dhaladhe? Mucaa keerraa sanyii keerraa dhaladheen guyyaa 5 walakkaa booddee si fayyisa. Guyyaa 5 walakkaa booddee jechuun waggaa 5,500dha. Bu'uura abbaan keenya qulqulluu Phexros lammaffaa Phexros ergaasaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti eere. Egaa kanan irraafatiina Waaqa biratti guyyaan tokko akka waggaa 1,000ti. Waggaan 1,000s akka guyyaa tokkooti jedhee sila dubbate. Guyyaa 5 walakkaa jechuun waggaa 5,500 booddee mucaa keerraa dhaladheen si fayyisa jedheeni Addaam kana abdii godhate. Addaam kana abdiidhaan eeggachaa waggoota 5,500 biyya lafaarra deddeebi'ee. Iddoo akka Waaqayyoo iddoo akka gannataa dhabe gidiraadhaan dhiphinaan waggoota kanaaf otoo jiraatu jedhee egaa qulqulluu Phaawulos ergaasaa warra Galaatiyaatiif barre boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti guyyaan sun yeroo ga'u jedha. Ilaala guyyaan sun yeroo ga'u xumurri baraa sun yeroo ga'u xumurri bara waadaa sun yeroo ga'u Waaqayyo Addaamiin yaadate jedha. Barri xumuraa sun yeroo ga'u barri akkamii yeroo ga'u inni xumura Addaamiif waadaa galame barri waggaan 5,500 sun yeroo xumuramu Waaqayyo mucaa dubartii irraa dhalate addunyaadhaaf ergee jedha. Yeroon kun yeroo ga'u kuni akka raawwatuuf wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irraa akka dubbisnu misraachoo kanaa kan ta'u Waaqa abbaa biraa kan ergame ergaa Waaqayyoo kan qabate gartuu ergamoota qulqullootaa keessaa kan ta'e maqaan isaa namaaf Waaqayyo jechuu kan ta'e hiikni isaa tokkos maqaan isaa ergaa Waaqayyoo gorsa Waaqayyoo kan baatu jechuu kan ta'e tokkos sooraa kakuu haaraa jechuu hiikni maqaasaa kan ta'e Gabri'eel ergamaan samiirraa ergamee gara dubroo misraachoo himuudhaaf dhufee jedha. Barri akkamii yeroo ga'u barri xumura waadaa yeroo ga'u akka kanattiin erga dhufe giiftii keenya dubroo Maariyaamiidhaaf misraachoo hime sadan qulqulluu keessaa tokko innis ilma Waaqayyoo kan ta'e jecha Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo Iyesuus Kiristoosiin akka deessu itti hime. Egaa guyyaa kana manni kiristaanaa keenya misraachoo jettee haala guddaadhaan kabajji fayyinni addunyaa kan inni eegale guyyaa kanadha. Misraachoo giiftii keenyatti hime yeroo dhuma sana giiftiin keenya hikunanni bakamati beelanni akkuma jecha keetii naafaa ta'u jettee addunyaa hunduma bakka buutee misraachoo fayyinaa gaafa fudhattu gooftaa dahuudhaaf addunyaa hunduma bakka buutee eeyyamamaa gaafa taatu qaamni sadan keessaa tokko kan ta'e sagaleen qaama qabu akaalaawii qaal kan jennu garaa yookaan immoo gadaamessa dubroo Maariyaamii keessa bulee. Gadaamessa dubroo keessa bulee jedha egaa. Egaa kan yeroo kaasu qulqulluun keenya beekan mana kiristaanaa Yohaannis afaan warqee maal jedha? Egaa barichi yeroo ga'e immoo Waaqayyo akkuma namaatti ji'a 9 garaa dubroo gadaamessa dubroo keessa bulee jedhee akka dubbatu sana akkuma wangeellis nutti himu gadaamessa dubroo keessa bulee gaafa guyyaa har'aa kana fedha Waaqayyootiin jaalatee addunyaa kana fayyisuu barbaaduu isaatiin guyyaa har'aa kan akkasi lamata duree keenyaatti kaasne magaala Daawit Beetlehemitti addunyaa hunduma kan fayyisu dhalachuu isaatiin dukkanni addunyaa gara ifaatti kan jijjiiramu dhalachuu isaatiin gaddi gara gammachuutti kan jijjiiramu dhalachuu isaatiin addunyaan du'a keessa ture jireenya kan argatu dhalachuu isaatiin Addaam bakka isaa isa duraatti kan deebisu Iyesuus Kiristoos qoricha dhukkubsattoota hundumaa kan ta'e magaala Beetlehemitti har'a qorichi dhalateera jedha ulfinni fi galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Guyyaa kana gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos ammoo hin dhalate magaala Beetlehemitti jedha. Yeroo sanas wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 hanga 5 kaastan yeroo ilaaltan yeroo sana addunyaan hundumti akka lakkaa'amuuf Agusxoos Qeesaar irraa ajajni bahe. Roosana kutaa biyya Beetlehem bitaa kan ture Agusxoos Qeesaar irraa ajajni bahe ummata addunyaa hundumaa lakkaa'uudhaaf sababbii kanaan giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiidhaaf kaadhimaa ta'e. Egaa ni beektu jarri akka durbii lammaffaati walii isaaniitiif dubree Maariyaamii fi qulqulluu Yoosef ishee akka eeguuf
afuura qulqulluudhaan filatamee kan kaadhimame jaarsichi Yoosef innis kutaa warra Yihuudaarraa waan ta'eef kan inni itti galmaa'u Beetlihemitti waan ta'eef dubroo Maariyaamii qabatee Saloomee of duukaa buusee gara Beetlihem deemsa isaa eegalee jedha. Giftiin keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiin abbaan keenya qulqulluu lees Jaaqoob kan jedhamu Yaaqoob isa xiqqicha kan jedhamu akka barreesse The Nativity of the Mary book kan jedhu kitaaba waa'ee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti akkasumas waa'ee dhaloota giftii irrattis kan barreesse Yaaqoob inni xiqqaan akkuma dubbatu giftii dubroo Maariyaamii beeyladoota keessaa harreerra ishee kaa'ee harree ishee masakaa fi karaatti agarsiisaa Salomeen ammoo galaa qabattee duuka isaanii bu'aa yeroo deemaniidha. Giftiin keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiin bifti ishee yeroo yeroodhaan hin jijjiirama ture jedha. Waa'ee seenaa har'a ta'eedha. Gara Beetlehem yeroo deeman bifti ishee hin jijjiirama ture. Yoosef ofirra garagalee yeroo ilaalu ala tokko baay'ee gammaddee akka ergamootaa iftee hin mul'atti ture. Ala tokko immoo yooma sana duubatti deebi'ee yeroo ilaalu baay'ee fuulli ishee gurraacha'ee gaddaan guutamtee hin mul'atti ture jedha. Yeroo kana Yoosef akkas jedhee yaade keessa ishee kan jiru mucaan gadaamessa ishee keessa jiru dhalachuudhaaf ishee dhiphisa ta'a laata jedhee yaade. Gara dubroos ilaale yaa dubroo gammachuun kee inni yeroo yeroodhaan ta'u gaddi inni gammachuu irratti dabalamu kunis maalidha jennaan yeroon gammadu mootiin moototaa guddaan tokko dhaabbatee namoonni faarfatan namoonni gammadan natti mul'atu. Yeroon gaddu ammoo gartuun gugurraacha'oon tokko gartuu xuraa'oon tokko yeroo mataa gadi qabatanii gaddaniin argee. Abboonni keenya hiikaan yeroo nutti himan yeroo gammaddu dhalachuu gooftaatiin ergamoonni akka gammadan namoonni akka gammadan ifti akka ta'e jireenya akka argame kan gammadan Addaamiif ijoollee isaati. Yeroo seen gadditu immoo seexanaa fi gartuun isaa dhalachuu gooftaatiin mataa gadi qabatanii waggoota 5,500 dhala namaa foon isaanii awwaalcha keessatti tortorsuudhaan lubbuu isaanii si'oolitti bitaa kan ture Daabiloos mataa akka gadi qabate akka saalfate itti himaa turte Yoosefitti. Yoosumaan Beetlihemiin dhaqanii kunoo kutaa biyya Beetlihemii siin ga'anii yeroo sana uummanni hundumti lakkaa'amuudhaaf Beetlihemitti walitti qabamee ture. Waa'ee guyyaa kana yeroo kaasu beekaan mana kiristaanaa qulqulluu Yaaqoob inni Siruug akkana jedha. Afuurri qulqulluun akka eeyyametti biyya lafaarraa mootiin Agusxoos Qeesaar uummata lakkaa'uudhaaf yeroo yaadee walitti waamu samiirraa kan ta'e Waaqayyo abbaan immoo mootummaa isaatti uummata lakkaa'uudhaaf ilma isaa akka biyya lafaarratti dhalatu taasisee jedha. Itti fufuudhaan Yaaqoob Siruug yeroo dubbatu egaa Agusxoos Qeesaar uummata gara gidiraatti galchuudhaaf to'annoo isaa jala taasisuudhaaf baay'ina isaanii beekuudhaaf gaafa lakkaa'u ilmi Waaqayyo kan ta'e Yesuus Kiristoos ammoo Addaamiin kitaaba jireenyaa irratti galmeessaa ture jedhe. Agusxoos Qeesaar ofii isaatii bilisa ta'ee mootii ta'ee uummata cunqursee bituudhaaf uummata lakkaawwii gaafa raawwatu Yesuus Kiristoos ammoo Addaam cunqursaa jalaa baasuudhaaf ofii isaatiif galmee cubbamoota irratti galmaa'ee Addaamiin galmee cubbuutirraa haquudhaaf Beetlihem keessatti dhalate. Agusxoos Qeesaar galmee raawwachuudhaaf galmee gurguddoon lama hin ta'e ture biyya lafaarratti jedhe. Ilaala. Namoonni baay'een lakkaa'amanii to'atamanii Agusxoos Qeesaar jalatti bitamuudhaaf kumaatamaan kan lakkaa'aman yeroo galmaa'aa jiranitti namoonni kumaatamaan lakkaa'aman Kiristoositti kan amanan ammoo dhaloota isaatiin akka fayyaniif galmee jireenyatti Kiristoosiin lakkaa'amaa turanii Kiristoosiin galmeeffamaa turanii jedhe abbaan keenya yeroo dubbatu. Guyyaa sana mootiin moototaa Yesuus Kiristoos gara mootii biyya lafaa ibsaa dhufee jedhe. Dhalachuu isaatiin ifni kan ta'e wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12-14 irratti aanawutu biraanuu laalam. Ani ifa addunyaati jedhee kan dubbate ifti addunyaa Yesuus Kiristoos ammoo
dhaloota ifatti baasuudhaaf gara mootummaa biyya lafaa ibsaa dhufee jedha. Akka kanattiin seenaan erga raawwatee booda innis Beetlehem kutaa biyya Efraataatti guyyaa har'aa hin dhalatee jedhe. Maaliifidha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kutaa biyya Beetlehemittis kan dhalatee jennee yeroo kaas bu'uura raajii raawwachuutiif jecha Beetlehemitti dhalate. Abbaan keenya raajichi Mikiyaas raajii isaa boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti ati yaa kutaa biyya Efraataa biyya Yihuudootaatiin gadi hin taatu, mootiin si keessaa hin ba'a, ummata koo Israa'el kan eegu fayyisaan si keessaa hin argama jedhee waan dubbateef Beetlehemitti hin dhalatee jedhe. Beetlehem jechuun hiikni maqaa ishee mana nyaataa jechuudha. ቤተ እንጀራ ማለት ነው። ቤተልሔም ጀቹን ሂክኒሼ መነኛታ ጀቹዳ እኒ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ጃ ለኮርሰ ሶዶሚ ሸንረቲ አንኛታ ጅሬኛቲ ጀዴ ከን ዱበተ ኛን ጅሬኛ መነኛታ ከንታቴ ቤተልሔም ሼ ዱጋ ጊፍቲ ድብሮ ማርያም ይራጉያ ከነ ቤተልሔም ይትንደለቴ መነኛታ ዱጋ ከንታት ድብሮ ማርያም ይራ ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ቤተልሔም ይትንደለቴ yeroo Beetlehemitti dhalatus abbaan keenya qulqulluu Luqaas wangeela isaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 gubbaatti akka nutti hime iddoon keessummaadhaan qabame waan tureef dallaa loonii keessatti dhalate jedha. Dallaa maalii keessatti dhalate? Dallaa maalii keessatti dhalate? Dallaa loonii keessatti dhalate. Maaliif dallaa loonii keessatti dhalate? Luqaas abbaan keenya abbaa wangeelaa akka nutti hime iddoon qabame waan tureef addunyaa keessatti Kiristoosiif bakki hin argamne addunyaan Kiristoosiin bakka gaariidhaan simachuu hin dandeenye kan isin ajaa'ibu beektonni mana kiristaanaa akka nu barsiisan mootiidha mana mootitti dhalachuu qaba ture inni garuu dallaa loonii keessatti dhalate mootiidha namoota fuullee mootii jiran mootii biratti simboo kan qabaniin marfamee dhalachuu qaba ture inni garuu gadof qabummaa nu barsiisuudhaaf dallaa loonii keessatti tiksootaan marfamee dhalate inni mootiidha uffata mootii uffatee dhalachuu qaba ture inni garuu gadof qabummaa nu barsiisuudhaaf uffataatiin mammaramee baala warqeetiin mammaramee bacarqi taxaqallala nu miila uffataan mammaramee jedhe gooftaan keenya yeroo dhalatu maaliif mammaramee uffataan mammaramee maaliif uffataan mammaramee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mootiidha mana mootitti dhalachuu danda'a ture kabaja guddaadhaan dhalachuu danda'a ture inni garuu dallaa loonii keessatti dhalate uffataanis mammarame maaliif uffataan mammarame jennaan dhalachuun isaa fakkeessuu yookaan immoo mitaatii akka hin taane ifa baasuudhaaf tokkos jedhanii abboonni mana kiristaanaa kan nu barsiisan booddee addunyaa hunduma fayyisuudhaaf kan dhufte waan ta'eef Yoosefii fi Niqoodimoos uffataatiin si gannazu uffataatiin si kafanu jedhe raajiin sun akka kan gara fuulduraatti barsiifamuuf uffataan mammaramee kan dhalate tokkos yeroo hunduma luboonni mana kiristaanaa guyyaa guyyaadhaan foonii fi qulqulluu foon keef kabajamaa dhiiga kee maahee fadiidhaan mammaranii dhaloota hundumaaf kan ta'u jireenya kennu jedhamee ragaan gara fuulduraa waan jiruuf uffataatiin mammaramee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiin dhalate jedha. Qulqulluu Yohaannis afaan warqee haymaanota aboo boqonnaa 66 kutaa 4ffaa lakkoofsa 4 irratti maal jedha ዘይገብር ድበ መንበረ ልዑል ተወደየ በውስተ ጎል ኦል ቴሶሳ ጉባ ጸራ አርያሚ ከበጃቲን ከንጅሩ dallaa loonii keessatti mul'ate jedha. Dallaa maalii keessatti mul'ate? Dallaa maalii keessatti? Kunis raajii raawwachuudhaaf jedha. Abbaan keenya beekaan mana kiristaanaa raajichi Imbaaqoom raajii isaa boqonnaa 3 lakkoofsa 2 gubbaatti maal jedha? እግዚኦ ሰማዕኩ ድምፀከ ወበርሃኩ ርኡኩ ግብረከ yaa gooftaa koo sagalee kee dhageen sodaadhe nan olladhe bineensota lama gidduutti dhalatteen si arge jedhee raajii dubbatee waan tureef raajii sana raawwachuudhaaf dallaa loonii keessatti Yesuus Kiristoos hin dhalate jedha barsiisa mana kiristaanaa keenyaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhalatus dubroon kan isa deessee durbummaadhaanii dhaloota adda isa taasisu keessaa inni jalqabaayyuu dhaloota durbummaadhaan ta'edha. Beektonni mana kiristaanaa yeroo nu barsiisan dubroon kan isheen deesse dubrummaadhaan gooftaa keenya
kitaabni isa akkuma nu barsiisu. Maaliin isa deesse? Hisqeel boqonnaa 44 irratti dheerameera. Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti dheerameera. Durbummaadhaan deesse. Kana caalaa jedhu beektonni mana kiristaanaa yeroo nu barsiisan durbummaadhaan kan ta'e dhaloonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkamidha yeroo jedhanii jedhu. Keessumaa Yaaqoob Za'ilbaradii kan jedhamu mazgaba haymaanoot kan jennuun irratti yeroo barreessu maal jedha? Mee ilaalaadhaa jedha. Namni dhalli namaa yeroo dafqisaa adda namaa otoo addan baqaqsiin baha. Ilaala. Dafqi adda namaa otoo addan baqaqsiin baha. Inni kun iyyuu raajiidhaani. Dafqiyyuu adda namaa otoo addan baqaqsiin kan ba'u yoo ta'e durbummaa durboo otoo hin balleessin dhalachuun gooftaa immoo hammam nama haadinku kana caalaa inni uumadha wayna. Aduus mee ilaalaadhaa jedha. Aduun fooddaa keessan yeroo iftu foodda sana otoo hin baqaqsin otoo hin cabsin ifa ishee mana keessatti akka laattu gooftaanis ammoo akkasumatti durboo irraa durbummaadhaan dhalate. Isa kana qofaa miti jedha. Namni ija namaa keessa yeroo ilaalu yookaan immoo fuullee keessatti yeroo of ilaalu fakkii isaa fuullee keessatti of argaa. Fakkiin isaa fuullee keessa yookaan immoo agartuu ija namaa keessa seenee kan mul'atu ija sana otoo hin balleessin fooddaa sanas yookaan immoo birillee sanas otoo hin cabsinidha. Daawitii sanas otoo hin cabsinidha. Gooftaan isoo akkanumatti durboo irraa dhalate yoo maaltu sin dinqaa. Egaa gooftaan keenya guyyaa kana durbummaadhaan dubroo irraa dhalatee magaalaa Beetlehem keessatti mul'ate. Asumaatiin kiristaanota beekuun kan nu barbaachisu amma mata duree keenya irratti akka kaasne kan dhalate Kiristoos Yesuus addunyaa hundumaaf qoricha ta'uudha jedhame. Addunyaa hundumaaf maal kan ta'uudha? Maal kan ta'uudha? Qoricha kan ta'uudha addunyaa hundumaaf. Beekaaf wallaalaa xiqqaaf guddaa hin qabu. Isa sana isa kana hin qabu. Salaga gamaa salaga gamanaa hin qabu. Sabiyya kanaa sabiyya sanaa hin qabu. Addunyaa hundumaaf kan ta'uudha kan dhalate. Addunyaa hundumaaf kan maal ta'uudha? Fayyina kan ta'u, ifa kan ta'u, jireenya kan ta'uudha kan dhalate. Kanaafuu kan dhalate kun eenyudha ree jennee ilaaluun immoo barbaachisaadha. Kan dhalate kun eenyudha? Amantoonnis kiristaanonnis warri gara biroo jiranis beeku kan qaban har'a manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo dhalateera. Beetlehemitti fayyinni akka ta'uuf kunoo waaqni barri lakkaa'amneef barri lakkaa'ameefi waaqni qaqqabatamne qaqqabatamee abbaan keenya qulqulluuni beekan mana kiristaanaa Efreem inni Sooriyaa akka dubbate tawalde Maariyaam ቅድስት ድንግል በለቢሰ ሥጋ አስመኮነነ ዘመደ ዱብሮ ማርያም ይራ ፎን ishee uffachuudhaan dhalatee fira keenya nuuf ta'e jedhee kan dubbateef har'a fira guddaa waaqa nama ta'e kan arganne kun eenyudha jennee ilaaluun barbaachisaadha. Har'a magaalaa Beetlehemitti kan dhalate Amaanu'eelidha. Eenyudha? Eenyudha? Amaanu'eelidha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 durbi durbummaadhaan deesse. Maqaa isaas eenyu jettee moggaafti? Eenyu jettee moggaafti? Amaanu'eel jettee moggaafti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 22 irraa hanga 24 yeroo dubbistan maqaan isaa Amaanu'eel jedhama. Hiikaan isaas Waaqayyo nu wajjin ta'e jechuudha jedha. Maqaan isaa eenyu jedhama? Amaanu'eel jedhama. Kan dhalate Amaanu'eelidha. Waaqa nama wajjin ta'e, waaqa fira namaa ta'e, waaqa dhala namaa fayyisuudhaaf nama ta'e dhalate kan dhalate Amaanu'eelidha. Qulqullu abbaan keenya Yaareed kitaaba isaa irratti maal jedha? አሃዱሰ ሶበ እማርያም ተወልደ በለቢሰ ሥጋ ኮነነ ዘመደ ስላሴ ቁልቁሉ ኬሳ ቶኮ ካንተ ፎም ማርያሚ ኡፈቴ ዳለቴ ፍረኬኛ ተኤ እንስ ዋቀ ነሞጅን ተኤ መቃኒሳ አማኑኤልዳ ኡልፍኒ ፊ ገለኒ መቃሳቲ ፋተው አማኑኤልዳ እንዳለቴ እንዳለቴ እኙዳ ጀናን እንዳለቴ መቃኒሳ ኢየሱስዳ እኙዳ እንዳለቴ መቃንሳ እኙዳ ኢየሱስዳ ወንጌል ማቴዎስ boqonnaa 2 lakkoofsa 21 irratti kan eerame akkasumas ወንጌል ሉቃስ boqonnaa 1 gubbaatti misraachoon ni deessa jedhamee dubroo maaramitti kan dubbatamedha kanarra dhalate ኢየሱስ ክርስቶስidha innis hiikni maqaasaa qoricha jechuudha hiikni maqaasaa maal jechuudha
qoricha jechuudha. Kanaaf kan dhalate qorichadha. Han dhukkubsate haa dhufu, kan dheebote haa dhufu, kan beela'e haa dhufu gara isa dhalateetti, gara isa amanuutti haa dhufu, gara waaqummaa isaa amanuutti haa dhufu jettee manni kiristaanaa kan isheen labsitu kan dhalate qoricha waan ta'eef. Isaayyaas abbaan keenya raajii isaatirratti hundi keenya dhukkubsanneerra. Rifeensa mataa keenyaatti hanga qeensa miila keenya hundi keenya dhukkubsanneerra waan ta'eef kan hin dhukkubsanne hin jiru dirqama gara Kiristoos dhufuun barbaachisaadha. Warra amannee jirru amantii jabeeffachuudhaan, kan hin amanne amanuudhaan, kan shakkinee jirru amantii jabeeffachuudhaan gara Kiristoos dhufuun barbaachisaadha. Kan biraa inni dhalate Kiristoosidha. Inni dhalate eenyudha? Inni dhalate Kiristoosidha. Innis Waaqa nama ta'e jechuudha. Hiikni isaa fayyisaa jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 gubbaarra akka argannu